Yaa Oromoo, ilmaan keessa qaalii mana hidhaa jiranu mana hidhaati baasuudhaaf warraaqa, socho'a, fincila, ciiftanii cal jettaniitumo waan deemaa jiru hin laalinaa. Shiftaa miti, duriyyee miti, wombadee miti, bar Oromoof qabsaa'eeti namni kun kan xiyyeeffannaa keessa galaa jiru. Hattuu miti, dubartii gudeedeetii miti, sabummaadhaaf, Oromummaadhaaf qabsoo waan godheef jecha akka diinaatti ilaalamee bakka adda addaatti itti roorrifamaa jira. Roorroo kana warra itti roorrifamaa jiru irraa tiksoon dirqama uummata Oromooti. Mootummaan kun badee balleessuudhaaf karaa jal'aa deemaa jira. Loliinsa deemaa jiru yookiin immoo qabsoo uummataa geggeeffamaa jiru karaa nagayaan xumuruu mannaa lolaan badee balleessinna jechuudhaan karaa jal'aa qabateeti jira. Hidhamtoonni keenya, obboleeyyan keenya qaallittii fi bakka adda addaa jiran yeroo hamaa, yeroo qilleensi akka malee bubbisaa jiru kana keessatti qaama hin beekneen haleellaan irratti yaalamaa ture. Guyyaa lamaan kana akkuma har'a dhaga'uu maltan qaamni hin beekamne, qaama hin beekamne yeroo jennu warra mana hidhaa sana tiksuun ala bakka biraarraa nama hin beekamne uffata waraanaa uffatanii humnaan mooraa cabsanii seenuudhaaf bakka Jawaarfaa, bakka Lanfaa jiran iyyaafachaa akka turan dhageessaniittu warri hin dhaga'inis dhagaha. Kuni balaa guddaadha jechuudha. Obboleeyyan keenya mana hidhaa jiran hidhaarraa baasuun dirqama eenyuyyuu caala dirqama saba Oromooti jechuudha. Oromoof jecha hidhaman jirru kun malee qaama biraatiif miti. Oromoof qabsaa'aniif yakkamaa jedhamanii hidhaman. Jagna gurguddaa waggaa 100+ arganne mana hidhaa keessatti ilaaluu hin qabu. Yeroon kun qaamni tokko yeroo abbaan barbaade warri aangoo jiru nama balleessee baduudha yeroon kun jechuudha. Abiy Ahmed dirree waraanaan deemaa waraana kana ofiifan hoogganaa achitti wal agarraa yeroo jedhu waan baay'ee of keessaa qaba wanti kun. Waan ija shakkiidhaan laaluu qabnu baay'ee of keessaa qaba jechuudha. Haleellaa abbaa barbaadan irratti gochuudhaaf raawwachuudhaaf waan barbaadan yeroon itti gochuu danda'an yeroo kana jechuudha. Lubbuun nama kamiyyuu yeroo kanatti balaa hamaa keessa jira. Warri aangoo isaanii humnaan gadhiisuuf deeman kun immoo balleessinee bannaa yaada jedhu waan qabataaran fakkaata. Uummata wajjin ammas araaramuudhaaf fedhiin qabanu. Warri isaaniin lolaa jiru kunis lammiidhuma biyyaati. Akka waan faranjiin isaan lolaa jirutti naashinaalistummaa afriikummaatiin fakkeessanii qaama faallaa isaanii dhaabbate hunda ergamtuu alagaa, ergamtuu diinaa godhanii farrajaa jiran jechuudha. Kuni mallattoo badiisaati. Murni kun balleessee baduu akka barbaadaa jiru kanas agarsiisa jechuudha. Bor anaa nyaatuu hin qabu. Bor erga wanti tokko ta'ee booda imimmaan naachaa walii buusuun gatii hin qabu. Warri dhageessan warran dhaga'in dhageessisaa. Ilmaan Oromoo mana hidhaa jiranuuf birmadhaa. Mana ciiftanii yeroo kana wanti isin eegdanu hin jiru. Warri siree ho'ituurra ciise, warri aangoo barcuma aangoo ho'ituurra taa'u ka'ee yeroo itti bosonatti deemaa jiru lollee ajjeefnee yookiin duunee sirna keenya tikfanna yeroo jedhu kanatti nuti akka sabaatti mana ciifnee ilmaan keenya sabboontota jajjaboo qabsaa'ota dhugaa ilmaan haqaa mana hidhaa keessatti itti roorrifamaa jiru kana tikfachuu akkamitti dadhabna? Kan akka Jawaar Mahammad jireenya biyya ambaa dhiisee lammummaa Ameerikaa dhiisee tarsaasee waraqaa sana kan hadha qaallittii keessa ciisaa jiruuf saba Oromootiif jecha kana dagachuu hin qabnu sekoondii tokkoof illee. Cubbuun nu qaba yoo kana daganne dhugaadhumatti. Warra mana hidhaa jiru qofatu hin taane manumattuu iyyuu warra rakkifamaa jiru jira. Warra bebbeekamaa, warra qabsoo kana keessaa qooda gurguddaa qabu yookiin maatii qabsaa'otaatu jira. Kan itti roorrifamuu malu. Jara kanaafis tika kan gochuu qabu uummata Oromooti. Ani nagaan bulee namni tokko ollaa kooti sababuma Oromoof dubbateef qofa kan ajjeefamu yookiin kan maatiin isaa hiraarfamu yoo ta'e akkamitti rafee bula jennee ofaa gaafannu jechuudha. Xumurarra yeroo ga'ee jiru kanatti jilbinu laafuu hin qabnu. Yaa saba keenya, hajabaan balaa nurratti dhaggaamamee jiru, balaa qabsaa'ota keenyarratti dhaggaamamee jiru qolachuun dirqama keenya jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo qofaaf kan dhiifamu miti. Oromoon hundi yeroo kana waraana bilisummaa Oromoo ta'uu danda'uu qaba. Warri dhugaa kana beeknu hundi waraana bilisummaa Oromoo ta'uu danda'uu qabna. Dirqama kilaashii baachuun nurra hin jiru. Waan barbaachisuun wareegama kaffaluun yeroo kana jechuudha. Abiy Ahmed masaraa gadhiisee dirree waraanaan deema yeroo jedhu ergaa guddaa dabarsa kun. Oromoon inni mana jiru hoo eenyuuf loluu qabnaa jedhee ofiisaa tiksuuf ofiisaa bilisa baasuudhaaf lolachuu danda'u qabachuu. Shimallis Abdiisaa qawwee keessan walawwaladhaatii shanee fi juuntaa ittiin ajjeesaa yeroo jedhu Oromoon ammoo qawwee isaa walawwalatee yoo qawwee qabaate walawwalatee waan qabuun bahee bilisummaa isaa falmachuudha kan qabu jechuudha. TPLF kaabarraa dhufee Oromoo bilisan baasu. TPLF saba ofii bilisa baaseera. Kana bira darbee immoo diinota koo bakka jarri jiranitti barbaadeen tarkaanfii irratti fudhadha jedhee deemaa jira. Oromoon qe'ee kee irratti bilisa of baasuu yoo hanqatte nama biraan komatiin. Ammoo TPLF waggaa 27 kaleessa hariiroo maalii akka waliin qabnu beekna.
isa dhufee bilii sana baasettee eegdas yoo ta'e dogoggora isa aangoorra jiru kana bilisaginnaa naftanyaatu immoo bilii sana baasaa jira jettees yoo yaadde kunis dogoggora nama nabdatiin ofii kee irratti hirkadhu qabda humna ijoollee jajjaboo rabbiin eebbisee sii kenne waraana bilisummaa oromoo kan sodaa tokko hin qabne kan lubbuu ofii gurguranii siif lolaa jiran qabda eebbifamaadhaati saba eebba qabudha dhaamsi koo guddaan hidhattoonni mootummaa poolisii federaalaa ta'uu danda'u poolisii oromiyaa ta'uu danda'u humna addaa oromiyaa ta'uu danda'a milishaa ganda keessa jirtu ta'uu dandeessa kun hundinuu yeroon kun yeroo dirqama bilisiginnaan gubbaadhaa isinii kennite raawwachuuf otos dhidhiittattanuu dhumaatiin keessan mirkanaa'utu hin taane yeroo itti ejjennoo keessan jijjirtanii sabaa wajjin araaramtanii sabboontota wajjin araaramtanii sabboontota wajjin firoomtanii galata ooltanuufidha yeroon kun. Yeroon kun yeroo isin sabboontotaaf maatii sabboontotaatiif galata ooluudhaan seenaa keessan xurataa qulqulleeffattanu haaromfattanudha. Kanaan wanni guddaan isinii dhaamuu barbaadu jechuudha. Kana warri dhagahaa jirtan kun firoota hidhattoota wayii qabdan yoo ta'e mootummaa keessa kan jiru hundaaf dhaama deebii saba kee wajjin dhaabbadhu jedhaani. Dubbiidhaa dhumate waa hundaa dhumate xurii keessan dhaabbatini keessaa obbaasii dafii harka kee dhiqadhu. Saba wajjin dhaabbachuudhaan sabaaf galata ooliitii dafii seenaa kee tolfadhu. Warra bor abaaramu warra bor yakkamu otoo hin taane warra bor eebbifamuu fi warra bor galateeffatamu ta'i. Kana gochuuf immoo ammarraa qabii ejjennoo kee jijjiiri. Qawwee kee kan ittiin alagaan jabaa kee akkati ajjeeftu si ajaje sana jabaa kee sana ittiin tiksuudhaan alagaa ofirraa dhahi. Kan jedhu wal gorsuu barbaachisa. Dhaamsi olii dabarsinusa kana jechuudha. Yeroo murteessaa kanatti seenaa tolfachuunis salphaadha. Seenaa ofii balleessuunis salphaadha. Lachuu baay'ee dhiyaateera jechuudha. Seenaa kan kee balleessitee lamuu akka lafaan kaanetti dhaloota kee, maatii kee, ilmaan kee hunda ni dhuumalta jechuudha waan yeroo kana gootuun. Yoo erga madiinaa fudhattee saba kee irratti garaa jabaatte, obboleeyyan kee sabboontota irratti garaa jabaatte seenaa kee balleessiteetta jechuudha. Bor yakkamaadhaati. Yoo ammoo yeroo kanatti sammuu kee jijjiirrattee ejjennoo kee sirreessitee uummata kee faana dhaabbatte warra nama ajjeese jedhee si erge sana lakkiin ajjeesu jettee isa silaa ajjeefamu sana tiksitee dhaabbatte seenaa kee haaromfattee jagna taateetta, goota taateetta jechuudha. Carraan lamaan harka kee jira. Isa badaa dhiisiiti, isa gaarii filadhuun jedha. Dhaamsi koo kanuma warra hin dhageenyi waliin sheer godhaa.